Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jedhe: obboleeyyan lama kan dhalaas ta'e kan dhiiraa guyyaa 3 irraa ol yoo waliin oodan, hojiin gaarii isaanii cuftu, jum'aan, hajjiin, ramadaanni, waa hundi gara samiitti ol bahu, garuu Rabbiin balbala isaa cufatu. Jarri lameen waliin oodan kuni rakkina isaan idduu jiru hamma hiikkatanii ani isaan hin dhage'u gonkumaa, ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maaliif Rabbiin kana of wajji wal qabsiise beeytaa? Waan mirga firummaa fi obbolummaa adda kutuu hin dandeenyeef. Namuu mirga hin qabu kan adda kutuu. Kanaafuu hariiroo obbolummaa fi firaa adda kutuu namuu mirga hin qabu. Hunda dura firummaa adda kutuu dhabuu kee mirkaneeffadhu. Maaliif Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'iif kadhannaa koo hin deebisne jechuu kee dura, garaa fayyaa hin qabne nyaata itti guurtus waa takka faayidaa hin qabu. Dura fayyisi garaa. Firummaa murte maxxanfadhu.